Dokter finni sayaroo hunda fuularraa na baduu dide dawaa naafimi dokter jetti obboleettiin keenya gaafii gaafatamuu qabu gaafii barbaachisaadha akkasuma wantoota finni isaa wal qabatee namoota hedduu gaafata yeroo hedduutti jechuudha har'a furmaata isaatii fi maal akka gochuu qabdanu mana keessan teessanii akka yaalamuu qabdanu isinii qabadheetiin dhufeetiin jira haga dhuma qophii sagantaa kiyyaatti nafaana turaa isiniin jecha akkuma kana seentaniini mallattoo qalbii tokko koppiliing share gochuun namoota biroof qooda wanni kun namoota hedduu akka fayyadu abdiin qabu komentarti lakkoo tokko barreeffadha namoota lakkoo tokko barreessee foloo taasisa wanni kun ana osoo hin taane isin fayyada namoota biroo keessan lakkoo tokko barreessee bira hin darbina gara viidiyoo keenyaatti haceelu jalqaba irratti jechuudha finnisni maalirraa uumama kan jedhu waliin laalaa jechuudha jalqaba irratti finnisni namoo kamirratti ni argama keessattuu namoota umuriin jira waggaa 20 seenee irratti ni argama kana jechuun yeroo gara foolleerraa gara dargaggummaatti hoggaa jijjiiramu namni kamiyyuu finnisa ni yaasa kana jechuun immoo jijjiirama harmoolii qaamota keenyarraan kan ka'e dhiira dhalaa osoo hin taane jijjiirama sanarraan kan ka'e finnisni garaagaraa nutti biqiluu danda'a nama kamirrattuu ni argama jechuudha garuu baay'inni isaa xiqqeenyi isaa wal haddallee haa ta'uutiin malee finnis nama kamirrattuu xiqqaatee ni argama jechuudha namoonni hedduun finnisni fuula jaraa massakuudhaanii haala jireenyaa balleessee isaan dhiphisa akkasumallee kan inni irraan uumamuu danda'u dhiphina hamaa dhiphina garmalee illee waan kana daran akka baay'atuuf isaan saaxilaa jechuudha akkasuma dibatoota albuuda garaagaraa kan dhufu kan ijoolleen hedduu namoonni hedduun fuula bareedina fuulaatiif jedhanii shamarran keenya yeroo hedduu dibatan wantoota kanaaf nu saaxilaa jechuudha akkasumallee wanni kun maatii keessa yoo finnisni haalaan kan jiru ta'e baay'inaan namoota biroo irratti akka mul'atu ni taasisaa jedha qorannoon tokko akka ibsutti jechuudha furmaata isaa maal gochuudha qabna mana keenya keessa teenya akkamitti irraa bilisa ta'uu dandeenya kan jedhudha jechuudha jalqaba irratti jechuudha akkuma suuraa irratti isiniif kaa'e kana cuunfaa loomii fayyadamna cuunfaa loomiitii fi akkasuma bishaan timaantimiidha jechuudha waliin laaqne halkan dibannee rafna ganama ofirraa miiccidha jechuudha halkan bakka finnisni jiru sanatti dibannee jechuudha torbee tokkoof waan akkanaa fayyadamtee jennaan sirraa citaa jechuudha akkasumallee bishaan danfisne hurka bishaanii namni wallaala hin jiru hurka isaa sana fuunee bakka finnisni jirutti dibuudha jechuudha bakka finnisni jirutti ni dibda akkasuma cabbii fakkeenyaaf baradoo garmalee kan qorru fuula bakka finnisni jiru sanatti qaqqabdaa jechuudha wantoota ani amma siif tarreessa kana goonaan osoo mana yaala dhaquu isin barbaanne osoo bakka tokko deemuu isin barbaanne mana kee keessa teessee irraa fayyuu dandeessa waan kan itti fayyadama atootii fayyaa irratti dhiibbaa amma kanatti wanti ni geessu jiru yoo namoonni hedduun finnisa sana balleessuudhaaf kan buqqisan yoo ta'e kan soqan yoo ta'e mallattoo infekshinii namarratti uumuudhaanii dhukkuba biroof of saaxiluu wanta fiduuf wantoota ani amma isiniif fayyadame isiniif dhime qofa fayyadamuudhaanii mana keessan teessanii ofirraa kutuu dandeessu namoonni gaaffii kanaan wal qabatee gaaffii qabdan koomentarnaa kaa'u hin dagatina